Zato kumadum fate, make up cabri and chape, genata itate, Nima kesatise canara galfate, make a can cabri and sa, bolabidatate, undino amado, niarati jarate, adida dubate, canca ule doguma, natamala liga, okabisalam. Wagaga ujena wa laftu fakate, wa meka targame, wa meka dalate, meka fayada be, hafi arakate, meka tu khasare, wa ndurta abate, meka tu salpate, meka tu jallate, meka karamake, rabbinka jelfate, meka ganiyo, meka ndura rakate, wagando ko laftu seniti fakate, wa meka hojjate, khalik nardif sama, natamanna walika akabisalama. Assalamu alaikum ya ummata kenya kandi hos kanara fagatan jirenyan walinu hamil kesu ga rabbin kenya rabbinu fatul ju itigala kenya akademnu faner ga marabbi kenya namni milkau fedu duha fi jirenyan kabachu dajin se kara nabi kenya sahabu tarati lalachu fa kenya Jiru ko baastay hawasa awal kenyan itti daddebine fakki wali kenya akarabbi kenyan itaanu salama natamanna walika akabisalama ya rabbi fanu galche haqiqa islama natamanna walika akabisalama galani karabbi kan khaliqa kenya sena ummata gari tikse harran kenyan Kanafam di jenne rabbin farzate nya wanini nula fi segura wali genya nulle khayri dure harrahimate nya tarika yada chun hata ufa kenya mali rafudana mali gahen kenya rabbin nufa tolchu itigala kenya asdihata dem timbe nuguya kenya murti rabbitin afwasi dih mufte nya dalli nugo dame mali mawan kenya Wangari malo jenne fila fa kenya, hina fuya dun kenya, ya ummata islama, natamanna walika akabisalama. Siti manna ya Allah ya khalika gari, akajara sana imana nujari, ake fa ke garate hatinu gargari. Arjuma ke kesa kanin kamne dari, ya razzak nu razzaki bekum sakabari, Kulli amri dini ratinu gargari Watabbi taqdamana imana nujari Akuma muminto take warraduri Wandini jajadu funu ganni sabri Fatana bayata karamil ke gari Gufu fi gufata yota uful duri Nama rabbi afofzetu badafa mabori Kara hakib tolu kabadu ragori Bodan hima kanin jere biragahe Sababa firkati namna damfache Ya damfa meka mi ulama rabbi dike suni Wanjaram fakane irrato de suni Kanne wa barze suti umri of hefitani Jaraki daki umata kabze sani Ulama jajaba makada wamani Ilmi jarri barsisu irraan baratini, waan jarri dubbatu irraan nagaini, akkana jechuudhaan ilmi wallorkani. Tukko lamaa miti kulli ulamaatini, meka namaan jettu yaa jamaa ikhwaani, duulata hundabu harka loisaatini. Himbeinif gariini, daketin ofwaamaa, natamanna walika akabissalamaa. Sila jal jechu ture naman jalle sesu Waan jarri jadu to naman sabar sesu Demsi jara kulle namari fachisu Dahi arrab sani wala la arrab sesu Dahi bekum si saad dunya jaib sesu Kana manti fede afanka bachisu Kana kasta hudabu namagabi sesu Hatta ijaan argu namahawi sesu Akka doktor makasa hadesu Kuno astani achita rab sesu Namni dini khaddamu namni jarridesu Injiru kanafu namashaki sesu Hakki jibbi sesu Akka setabama Natamanna walika akabisalama Tukulle nagarre nama jarridesu Jarabiyya kesawa nama amansesu Jaraifa islama kafir agarsisu
Wan jari jerani nanin jerwadesu. Yo hakia ulamota rabbi jarandesu. Alim nasin jeru jechu albarsesu. Malilata wante kana jechisesu. Ula chupu faka namni ilmedesu. Wana kanargo tunaman jalisesu. Kabu imam ulama arrabse arrabsesu. Rabbi nisa wakabissalama. Dubbittin jabduudha yaa jamaa ummata yaanni jaraa guddoodha gariin ni mul'ata ilmiirraa wal dhowwu kana maaliif seeta namatu dhugaadhaaf daraddaan barata da'iifaaf sahihaa bari addaan baafata gariin dhaggeeffate geessisa ummataan amri ergamaa rabbi akkanaan hubata namni yoo waa baree dhiqqa'uuf mil'ata deemsa muumintoota ilmiidhaan qorata sochii jara duraa kanneen hangaftoota baree of biratti as fuudhee laallata kun hundi barnoota ilmiitti haajoma natamannaa liqaa akabisa lama eenyutu aalima malee waa barata jarri ilmii hambisuuf akkas tattaafata yoo ilmiin kun hafee haqiitu dhokata yoo ilmiin hin jirre namni eenyuun gaafata beekaa malee ummanni akkamiin jiraata halaala faraamaa jalaa wal makata jarri kana dhaabu faayidaa ummata gariin keessan beeneef garaa nama nyaata kun ergaa haasidi islaamaa fakkaata jara masjiida aqsaa diigaa jiru laata shirriin kun waan jarri facaasan fakkaata isin yaa ummata maal jettu yaa jamaa natamannaa aligaa akabisalama utu akka jaraatee diiniin arran gahu kunuuti karabbeeti amma yoo naagahu diiniin abbaa qabaa waa tokkolleen ta'u diin rabbii cunqursu eenyuun hin danda'u seenaan dabarfatee warra gaanuu ta'u ajaa'iba cuwwaadha amma himuu hin danda'u dhalootaa dhalootatti wal jijjiiraa taa'u jara firqaa baasee jidduu keenya kaa'u diinii fakkeessanii akka namni se'u muraadiin jara akka namni addaan bahu akka mu'minni waan ta'abe hongahu falsafaa tolchanii karaa dura kaa'u yaanni jara kanuma yerooma hundaa'u akkumatti namni daandiirraachi bahu namni diinii se'u kanaaf jala deema natamannaa liqaa akabisalama namumti quraanaaf hadiis harkaa qabu gaafa deemsa diinii keessatti wallabu deebisa quraanaa hadiisa irraan dhabu kana beekuuf dura ilmi irraa wal qabu akka namni nama waa gaafatu dhabu ulamaa xiqqeessu arrabaan ayyabu yaanni jarri qabu haqqiin abbaa dhabu yeroon taa'ee yaadu wanti na ajjabu firqaan kamuu ka'ee namaaf jalaan dhabu ifaadha akka iblees keessaa qooda qabu kana wamtaqiirraa ummataachi qabu haqqiin abbaan dhabu hin dhabnes takkuma natamannaa yaa rabbi fanuu galchee haqiiqaa islaama natamannaa liqaa akabisalama yaa rabbi fanuu galchee haqiiqaa islaama natamannaa liqaa akabisalama yaa nama waa jedhee nama jechisiisu namtichi ulamaaf daa'i arrabsiisu rabbiin nama ofiirratti takka nama dhiisu karaan jarri waame itti wal hiriirsu arrabsuudha ummataa diinii diddiriirsu risaala nam tokko erge wal barsiisu mee dubbiin kun keessatti si najaa'ibsiisu jara risaalaadha waa barachuu dhiisu dukkanatti hambisuuf dhaloota ilmaan namaa natamannaa liqaa akabisalama yaa haalima baddaa gammoojiin qobsiisu jaahila wallaalaa ija banachiisu meeqa tumriifite utuu waa barsiisu hadiisa beekamaa biyya keenya ciisu fannii hunda waan beekamaa irraa barsiisu ulamaan jarri dura kitaaba qopheessu jara seenaa jara addunyaan odeessu namni waan gufateen hin jiruun dhageessu haxaan ulamoota jaran arrabsiisu kun duula zaahira akka namna kiidhiisu waan dhaloota islaamaa qabee gufachiisu wallaala baayyisuuf beekumsi balfamaa natamannaa liqaa akabisalama yaa rabbi fanuu galchee haqiiqaa islaamaa natamannaa liqaa akabisalama
या रब्बी फनू गल जिया गे का इस्लामा न तमन्ना वाले का अकबी सलामा इन्नुम तिबरनो तारी सुनम बादामु अका इल्मी नमा वावला ले जामु एर्रुमान थुतु के दुबता मेनुमु किताम नफाम भिया के न्या तर्जमामु कन्नम निदुबी से एर्रा फयदमु कंसा ही आदाओ निसातिस बेकामु जरा बिरा तिंदाओ कुनें फुड़ादामु उकाना डोगो गोरे जिचु तिंबेकामु Womaraji kofa warga jiranamu Hika tuntane mome mala jiranamu Yodogo gorate hima sirrefamu Akami wabarun jumla dandifamu Kundo kata amite dula diredemu Mega fadan himu Dubi badini duma islama Bekum sanjal kaba Amanti bekum sangadabate jaba Dinin kalama fali kafir kakaba Namni sene maizu tika rabbi kaba Hadis Rasul akan sanad jaba amantin Islam ifan damne kaba akamite kara namne base kaba abba nagadate filme jira gaban rasulatu jare de me esan jaba college chalu masjid kaba takkan hafne gaban aje nagadama natamanna alika akabissalam Wahi masjid ahara ladu tilalamu Hikman nikabu haman anjeramu Biromu mintone walitikabamu Walgahi guyati yerusha wamamu Bakaruhi mumina itilenjifamu Manari jalone kesato mishamu Kuleji rasulati kanzabanakamu Bakawantintane hinta ujedamu Akasture masjid kansenanuhimu Manaho bolu manke satijaramu Baka wante khayri waliyada chifamu Baka samu rafeti dammaifamu Madabi kumsati warabbatunamu Mananamni karawa maketi gurfamu Mananamni finchile itidininamu Ilmi dunia akhira kesa urabamu Kaningoyne yomu Zabana hunduma Natamanna alika akabissalama Wa masjid idur tayanin fitu ime Kolleji sangafa tarikatu ime Aba bakri kumartu ke sahibi fame Usmani faliyi titilenji fame Kullin sahabu ta chiti jarame Ummani senada nakana bekame Undi masjid ake sati tarbiyame Manaluini sene gabbahi gotome Doina tuol sene gabbahi arjome Lukuba kalbi tua chiti walaname Arraula marabit achite tufatame Alim nibiyana inta ujedame Bayana nanhime Ya ummata islama Natamanna alika akabissalama Namadini fiadu itidagama Alim nakamaga intane wamama Yo wadagatele niyada chifama Mana darafule numadamai fama Akami wanjeri hingam neraka ama Gari wantafane basu jechama Yondede melalu sababni walama Ifama nagoda toko walaluma Toko vdagacho daburunga fatama Guyabula rahmanite walgenyu kiyama Natamanna alika akabisalama Ya Rabbi fanu galjiha hakika islama Natamanna alika akabisalama Namu saufika bakarandini islama Alimni hoganada namadura dema Alimni wardiyada seradini islama Wardiya bekum saati jarumane gama Alimni yonjire namawal zolama Alimni yonjire shari amidama Jarata damba sehi ke galchanama Ulaman ke nyafana kamintu kama Wanjari kesa dabre kambe kurabuma Jari kankara edi se deme gama Kankama tibare di se dufe niyama Biya kesa tae wabarsi sanama Akamintu kama akam tufatama Barsi sudabahe no awaluma Kesa tiba di yamfa madubatama Kajari tiba resi sanu ya jama Minda jara namne kafalu rabuma Natamanna alika akabisalama
Wantan dubbi kana gakkaase haasa'eef jaratu ulamoota waa jedhee naga'e harkatti guddate waa baratee ka'e silaan dubbatutu ilmi bakkaan gahee gurra waa dhagahee fuudhee keessa kahee utuu waan deeniidhaaf kan yaadame ta'e jaraa waa barsiisu yoo hataa dhagahe nasiihaa yaadaa fi qaamaan bira gahe arrabaan xiqqeessuun kunoo eessa bahe ummanni islaamummaa jararraa dhagahe diiniin bu'aa ulamootarraa nu gahe daahin daawaa gochuu biyya keessa ka'e too inni har'a biyya keessa nuu faca'e jararraa nu gahe kun bu'aa ulamaa waana tamannaa waaliga akka bisalaama ulamaa taabe durbaratee ka'e taraa ofii barsiise haqqi ummataan gahe gaafa dhaala jarri duritti garahe jarri baree barsiisuudhaan manaa bahe ilmiidhaaf haalima barbaacha naannahe utuu mana qabu kan dambeeyne taa'e akka jarri hulaa nammee qaalakkaa'e beela dargaggumma sabaree gataa'e rakkina meeqa keessa dabree qara'e biyyan beeyne dhaqee kadhattuu ta'e yoo hargatee nyaate dhabudhiisee taa'e marrumaan hidhate rakkate beelahe meeqatu jalqabe dadhabee deebi'e xiqqootu rattafe ilmi bakkaan gahe allamee deebi'e barsiisutti taa'e galeen teenya hidmaa diinitti gataa'e waan rabbisaa ka'e azaaniin jedhamnaan waddaate qophaa'e ol seen isaan argee fuullee isaanii taa'e imimmaan gammachuu maddii isaarra yaa'e ummanni salaatuuf masjidatti yaa'e saffiitti dhaabbate jamahaa wal ga'e abdaluzaan keeshaa maratee ol ka'e rasuulatti hidhatee yoo salaatee ka'e gammadee quraana isaanirraa dhagahe salaata booda namni hundinuu gataa'e hundinuu salaalaa kuneessumaa bahe yoo nagarii nama fayyaa mitise'e wanti inni ta'e dafee hin gallee nama natamannaa aliqa akka bisalama ergama rabbicha mustafa lamiin salaata booda nama siifachi ilaalani booda ummata keessa mucaa kan argani meeqottu jedhaniin ofitti waamani eessarraa dhufte mee maqaan keenyunni maal uffatan qabdu maal taate jedhaniin himuu fi jalqabeessu tagaafi isaani abdaluzaan jedhama muzeeyinaa dhaani biyyi naarii arrabbitta mannaani qabeenya guddaan qabanarraa fudhatanii uffata kiyyallee narraa baafatanii anbaganisiniin walgahee jedheeni rasuulli sagalee isaanii ol qabanii ol kaanii namoota keessa dhaabbatanii akkas taate jedhan ofitti qabaniin ati abdaluzaan taatu lamuu jedhaniin ati abdallaahi ibnu zulbijaajayni abbaa keeshaa lama jechuudha macnaanii isaantu moggaasani kanaa yaadatama natamannaa waaliga akka bisalama ajaa'iba jedhee laale biyye guutuun yaa namticha rabbiif jettee kun laabaatu yaa kan diinii jechaa itaate maraatu jechuudhaan nabiyyiin du'aa'ii kadhatu rabbiin jannata isaatti sitta uffifatu kan jannata keessatti kananiin jiraatu rabbiif jecha dhiisee dinagdee isaa guutu uffanneerraa bahee jedhamee maraatu ahla sufaa wajjin ta'ee jiruunsaatu rasuula isaa jaallata isaanis ni jaallatu takkumaa isaan biraa miilachiin fagaatu tu akkasiin jiraatu geesseef guyyaan dhumaa natamannaa aliga akka bisalama yaa rabbi fanuu galchee haqiiqaa islaama natamannaa aliga akka bisalama yaa rabbi fanuu galchee haqiiqaa islaama natamannaa aliga akka bisalama abbaa seenaa ta'ee mucaan kun yaajama quraana karraruudhaan baay'ee beekama quraana taasifatte saahiba dhuguma duula nabiin rabbii dhaqani hundumaa wajjin dhaqe biraa hin hafne takkuma kitaabni waa'eesaa akkas jedhee hima badhaafamuuf ta'a guyyatti qiyaama yaa zulbijaatayni ol ka'e jedhame waamama fuuldura ummataa fidamee dhaabama waan duniyaatti inni ta'e biyyatti himama achi booda caaltu makaanaa geeffama gaafas badhaafama dhangaa hin qabne dhumaa natamannaa aliqa akka bisalama
Gafatu lata buktu murri guyasa Isambira na pukana rasulisa Lakani gane biyata bukesa Abdallah kopati bahisa bakesa Rasulati mate wan pedu hajasa Galum pedu jede indirita bukesa Shahide tande mu feda dunia kesa Ya rasulakume rabbitina desa Jedani rasule ya rabbina kesa Mujakan alaf takkan tu ineri gasa Aduwi ni sakkan argan nekamasa Wanin nekajele disani adasa Utuwa santuki napudi ruhisa Acuma lukumne kabate kamasa Inturre galgala faraite lubunsa Bohanya bolesa Ashrafal kurama Natamanna alika akabisalama Ya Rabbi fanu galchea hakika islama Natamanna alika akabisalama Abdallah ibn Mas'ud kana dubbata bolla saufi ibkota nabiyye ramata Aba Bakrin ifa kabibi dabbata Ya Rasulallah jennen nutukota Didan kan zulbi jadaini natukota Nam toko didani kupasani kotan Umar Aba Bakrin la chura dabbatan Hadith ibn Mas'ud lala chitar gita Kotan irawatan Ngara la fannama Natamanna alika Akabisalama Nabi Rabbi Bola Kutani Finani Mujala Dikao Ofif Kopani Aba Bakri Nifumar Itikani Nani Irgama Rabbi Chajarar Kafudani Janaza Abdallah Katibatani Ofitikabani Dua Kadatani Kafana Sajize Mimani Sani Ya Rabbi Nanjala Damu Chakanani Inni Sejala Taraga Satiani Atisna Jala Dur Rahim Ya Rahmani Naflani Jedanin Bihaini Karama Natamanna Alika Akabisalama Abdallah ibn Mas'ud nani nafehani Utudu tarrakun kota enjedeni Kafana kotuke imimani zani Namni rasul larkawfiti nawalani Namu mashankofa hamma jirusani Akkaz jededu batari wayangarini Kisato kwa abdallah ibn Zulbijadaini Milkese rahmani Intolche fi Fatima Natamanna alika akabisalama Dinin Islama kuni sumaga fasana Rabbinga fasizu isumarakana Dunia uratani Rabbi jacharamnan Nubira takamtae dubina kasanan Gafika na medura nafsi ufika fanna Muminto tasana kanarra lalana Dinin umadale kanafitibuna Minhaja gurgudda dipne rafaganan Akhlakni Islama dur nukesa godanan Kamibne kamdefna inno mekatama Natamanna alika akabisalama Rabbi njarakana gwennu hagarsisu Hoji jarasana nuha ujjachisu Khayri jarro jateho janne kabrijisu Dunna rati sharia nuha ehgachisu Kanjinn tatahu nuha arkachisu Wahundarra zambi kenya nufadisu Rabbi laga kawthar nuhari kachisu Muminto tasana nuhakun namzisu Akki zambi kenya namani yachisu Rahman nisagara namamura chisu Abdadan abdanna nuhagamma chisu Nuhajajabesu Khidma dini selama Natamanna